Nagaan keenya bakka jirtanis na raqqabu akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun qophii caayaati. Qophii caayaa keenyaan gaaddisaa caayaa jalatti dhimmoota siyaasaa dinagdee fi aangoota olaanoo affeeruudhaan kallattiidhaan deebii akka itti kennan goona. Har'aaf dhimma carraa hojii uumuutii fi ogummaa irratti xiyyeeffannaa keenya taasifannee jirra. Hanga xumuraatti akka hordoftan sin affeerraa gaaffii fi yaadawwan nu kaasnuuf isinis bakka buunee jechuudha. Deebii nu kennuudhaaf keessummaan keenya stuudiyootti argamaniiti jiru. Obbo Ahmed Idris jedhamu. Obbo Ahmed Idris hoogganaa biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaatti stuudiyoo OBN jiru. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan eeyita. Galatoomaa isiniin jedha. Daawwattoota keenya yeroo gaarii isiniifis haa ta'u yaa'ee gallu Obbo Ahmed carraa hojii uumuudhaan wal qabatee xiyyeeffannaawwan jiranii fi yaadota kaan bal'inaan kaasaa kan wajjin turu ta'a. Waggoottan sadii duubatti sinaa deebisu Obbo Ahmed. Keessattuu yeroo jijjiiramni kun dhufuuf uummanni Oromoo qabsoo guddaa gaggeessaa ture keessatti gahee guddaa kan baachaa ture dargaggoota yookiin qarree fi qeerroo. Hangam fayyadamanii jiru jijjiirama dhufe kanarraa hangam carraan hojii isaaniif uumamee jira. Kana ka'umsaa godhan. Galatoomii isaa hunda dura akkuma beekamu Oromoon sirna turerraa hin fayyadamne sirni namiidhee jira, poolitikalii namiidhee jira, ikoonoomikalii qabeenya kiyyatti abbaan taane biyya kanaaf alagaan jira, alagaa ta'eetiin jira. Sobba biyyaa ta'uun qaba jedhee qabsoo hadhaawaa gaggeessee jira. Qabsoo hadhaawaa gaggeesseen poolitikalii gaaffiisaa deebisaa argateera. Eega gaaffiisaa deebisaa argatee booda uummata keenya kan inni qabsaa'eef tokko ikoonoomikalii impaawar ta'uudhaa fi fayyadamaa ta'uudhaa fi nama ol ta'uu fi miti carraa qabutti walqixa fayyadamaa akka ta'u taasisuudhaa fi kana bu'uura godhatee mootummaan naannoo Oromiyaa karoora babal'aa baasee hojii gurguddaa hojjetaatu jira. Hojii gurguddaa hojjechaa jiru keessaa inni guddaa fi olaanaan dargaggeessi keenya dinagdee irraa fayyadamaa akka ta'u taasisuudhaaf hojii bal'aa hojjechaa jirra jechuudha. Bu'uuruma kanaan akka mootummaa naannootti karoora waggaa 10, waggaa 5 fi waggaa 1 baafannee hojii hojjechaa jirra. Baruma kana hoo xiqqaatee miliyoona 1 fi nama miliyoona 1 fi 500 carraa hojii uumuudhaaf potenshaala naannichi qabu adda baafneerra. Adda baafnee hojii babal'aa hojjenneerra. Baroottan sadan dabranis akkasumatti hojii bal'aa hojjechaa baaneerra. Eessatti immoo carraa hojii kana uumnaa kan jedhu sirriitti adda ba'ee ilaalameera. Tokko magaalaadha. 2 baadiyyaadha. Baadiyyaa keessatti maddii carraa hojii uumuu fi inni guddaa fi olaanaan qonni keenya waa 5 milkeessuudhaaf tajaajiluu qaba jedhee mootummaan bal'inaan irratti hojjechaa jira. Isa keessaa ala ergee gaariitti oomishuu qabna. Waan alaa galu bakka buusuu qabna. Structural transformation industry goonu milkeessuu qabna. Kana malee immoo carraa hojii bal'inaan uumuutu nurra jiraata. Galtee indastiriidhaa oomishnee indastiriif bu'uura kaa'uu qabna kan jedhu kaa'amee hojjetamaa jira. Kanaaf amma qonnaa fudhannee hoo laallu qonna carraa hojii uumnee hoo fudhannee laallu baadiyyaa keessatti dargaggeessa kana fayyadamaa gochuuf mootummaan keenya hojii gurguddaa hojjechuu irratti argama. Keessattuu dargaggeessi keenya waggoottan sadan kana qonna keessatti bal'inaan galtee oomishaa akka argatu, tiraaktara akka argatu, paampii akka argatu, jallisii keessatti akka bal'inaan qooda fudhatu godhameera. Magaalaa keessattis akkasuma. Magaalaa keessattis dhugaa dubbachuudhaaf magaalota Oromiyaa keessatti waggoottan sadan kana piroojeektii baay'ee gurguddaa ta'e hojjenneerra. Piroojeektii baay'ee gurguddaa ta'e hojjenne kana lammiin keenya yuunivarsiitii irraa eebbifaman hojii hin qabne gurmaa'anii carraa akka argatan hojiin baay'een hojjetameera. Iddoo oomishaa fi gurgurtaas hedduu isaanii akka argatan godhamee jira. Kana keessaa kan fayyadamaa ta'anii gara sadarkaatti aanutti ceesisuudhaan hojiin bal'aan hojjetamee jira. Warra caanis immoo investimantiitti galanii investara boruu akka ta'aniif bu'aan gaggaariin argameera. Kanoon jedhu garuu bal'ina carraa hojii uumuutii jiru wajjin wal cinaa qabnee hoo laallu ammallee waan guddaadhaa fi olaanaatu jira. So kanarraa ka'uudhaan mootummaan maal jedhe? Toora xiyyeeffannoodhaa 3 kaawwachuu qabnaa jenne. Tokko akka biirootti carraa hojii bal'inaan uumuu qabnaa. 2 dargaggeessa ogummaa qabu gabayaan barbaaddu akka gaariitti gabayaa keessa galchuu qabnaa. 3 kalaqaadhaa fi teeknooloojii irratti hojii bal'aa hojjechuu qabnaa jedhamee hojii guddaan hojjetamaa jira jechuudha. Keessattuu magaalaa keessatti dargaggeessi keenya ogummaa akka horatu bu'aa gurguddaa ta'e hojjetamaa jira.
Kanaanis waan gaggaariin ta'e mul'achuu jalqabeera. Hogguma takkatti gaa rakkoowwan jira ture sana hundee buqqifnee dargaggeessa keenya guututti ikonomikaalii fayyadamaa taasifne hin jennu garuu ikonomikaalii akka fayyadamaa ta'uuf daandii gaarii qabachuu keenya kaasumaaf. Qabsaa'ee sirna isaaf malu ijaarrachaa jiraan jedhu kaastaniirtanii amma deebii sanirra darbee waan itti qabsaa'e waan itti dhiige waan itti du'e san hangam irraa fayyadameera amma potenshaala bal'aa Oromiyaa keessa jiru qabeenya uumamaa Oromiyaan qabduun baay'ina hojii dhabaa Oromiyaa keessa jiruu fi fedhii dargaggeessa bira jiru keessattuu qaala'insa jiru amma jiru wal qabatee hanga barbaadamu dargaggeessi hojii hin arganne komii jedhutu jira. Isa maal godhaa jirra waa lama hojjechuu jira. Waanni guddaa fi olaanaan tokko naannoon kun potenshaala maal qaba? Potenshaala sana ka gaariitti adda baafnee dargaggeessi keenya naannoo kan akka beeku gochuu. Kana jechuun maal jechuun maayindiseetii namaati irratti hojjetta. Maayindiseetii irratti hoggaa hojjettu waa sadii si milkeessa. Tokko mul'ata guddaa qabata. Lama naannoo isaatu beekaa. Sadii abdii gaarii horata. Kan akka ta'uu fi bara dabree dargaggeessi keenya kan akka qabatuuf riivooluushinii intarpruunarii bal'aa gaggeessineerra. Lammaffaa poteenshaalii naannichi qabu akka gaariitti kiliir lafa keenyeerra. Maali potenshaaliin naannoo kana keessa jiru? Poteenshaalii qonnaatiin qonni keenya kakalee isa dibichaan oomishnu osoo hin ta'in qonna keenya bonnaa fi ganaas qonnuu qabna jedhee bal'inaan adda ba'ee kanarraan tana baalee dhayxee olaalte dargaggeessi keenya baay'een kanarratti gurmaa'anii bu'aa buusanii jiranii ammuma bunnoo baddallee dhayxee olaalte akkasii jimmas dhayxee olaalte akkasii magaalaa keessa koottu magaalaa keessatti bara dabre qofa dargaggeessa miliyoona 1.5 akka carraa argatu goone akka carraa hojii argatu goone carraa hojii argachuu qofaa miti yoo xiqqaate birrii biliyoona 1 liqiin akka laatamtu goone baranuma kana koottu dargaggeessa 616 carraa hojii hagammaa uumneerra birrii miliyoona 700 liqii laanneerra iddoo oomishaa fi gurgurtaa 1,000 sheedii 1,000 fi 200 laanneerra lafa hektaara 43 dargaggeessa kanaaf akka kennamu gooneerra. Bareeda. Wanni amma kaastan kun akkuma jiru ta'ee dargaggoota biraa maaltu ka'a adeemsi gurmii kun. Adeemsi gurmii kun baay'ee kan nama kakaasu miti. Harkifataadha. Inumaa sallaalanii dargaggoonni kun illee itti seenuudhaaf xiqqoo fedhii dhabuutu mul'ata. Amma sinannaan jettan ilaalcha fi mul'ata akka qabaannu warra amma waan isin kaka'umsa hojii intarpireenshipii uumtan san fudhatanii gara keessan dhufan san qaamoleen waajjira enterprise maayikiroo xixiqqaa carraadhaan sadarkaadhaan jiran kun ofitti fudhatanii saffina barbaadamuun hojiitti galchanii deeggaruutti komiin hawaasa biraa hin ka'a. Kan irratti maal jettanis? Sirriidha. Hojii kana keessatti rakkoo shan gurguddaatu jira jenneeti maammatichaan adda baafnee keenyee jirra. Inni duraa fi olaanaan hubannoo waan kanarratti jirudha. Hubannoon kun hooggansa bira, hawaasa biraa fi abbaa carraa kan ta'e dargaggeessa bira mataasaa. Amma fakkeenyaaf waggaa 2, waggaa 4, waggaa 5 dura dargaggeessi gurmaa'ee carraa hojii argachuun akka hojii gaxaanaa tokkotti ilaalaa ture. Amma kun solbitee jira. Maaliif? Gurmaa'ee carraa argannite taanaan carraan sun mijateef taanaan haala gaariidhaan waa akka argatu understand godhee jira. Lammaffaa hunda biraa miti nadhaaf jechuudha. Lammaffaan rakkoon jiru amma dargaggeessa bira hojiin eeggattummaa hin jiru waan jennu ta'e akkas hin jenne haga tokko solvitee jira. Lammaffaan rakkoo kaapitaalaatu jira. Rakkoon kaapitaalaa guddaan waan jiruuf mootummaan naannoo Oromiyaa maal godhe? Nama ilaalcha isaa qartee fedhii hojii erga qabate booda kaapitaala barbaada. So kaapitaalli kun solvi ta'utu irra jiraata. Maddi kaapitaalaa kun maali jedhee akka gaariitti adda baase. Maddi kaapitaalaa inni guddaa fi olaanaan baankii guddaa tokko qabaachuun irra jiraata jedhee Waalqoo duratti Waalqoo jedhamtee beekamtu kan amma baankii godhe. Baankii Sinqee kan jedhamu kan. Baankiin kuni kaapitaala guddaan akka hundaa'u godhame. Humni qusannaa isaa immoo akka guddatu godhame. Haga ammaan tana biliyoona 4 qusannaan maalleen ichi keessa galeera. Ji'a 2 booda biliyoona 10 keessa gala. Because madda qusannaa kana adda baafnee irratti hojjechaa jirra waan ta'eef. Kanaaf dargaggeessi keenya eega gurmaa'e amma gurmaa'eetiin faayinaansii dhabee komii kaasiriidha.
erga gurmaa'ee faayinaansiidhaaf rakkoo ta'uu hin qabu faayinaansii argachuu qabaa jechuudha. Rakkoon garuu dargaggeessa bira bakka tanatti jiru jira. Maallaqni kennamu kuni maallaqa hoodha jedhamee kannaa namaa kennamu. Itti deebina booda deebisanii liqii deebisuudhaan wal qabatee itti deebina. Mee jalqabarraa dubartaa deemuutti calalliirraa kaasee waan hawaasni komatu waan jiruuf haa laallu. Dargaggeeyyiin sirnaan hojii dhabaa ta'uun isaanii ilaalamanii calalamanii sirnaan gurmeeffamanii hojiitti galan akkuma jiranitti ta'ee yookiin kanaan dura waldaa ijaarratanii waldaa biraa keessa kan turan yookiin immoo carraa hojii mataa isaanii kan qaban yookiin ijoollee abbaa qabeenyaa kan ta'an yookiin immoo walitti dhiyeenyaa fi firoomanis namoonni calalamanii hojii keessa seenanii carraa hojii dhabaa isa dhugaa sanitti dhiibbatanii jira jedhee hawaasni kaasa. Sirriidha. Kana duratti dhufuu dura dhimma reefuu saniin irra sii deebi'a. Dhimmi sun waan qulfii ta'eefin sii kaasa. Kan faayinaansii sana bifa kanaan itti deemaa jira. Lammaffaan sadaffaan rakkoon jiru maali? Rakkoo ogummaati. Amma namni ani hojiin dhabee qofaa jedha malee ani ogummaa maaliin qabaa jedhu. Hojiin guddaan riivooluushinii cimaa irratti warraaqsa cimaa irratti gaggeessinee hiikuun dura jiraatu akkuma sabattu rakkoo saba keenya ogummaa bal'aa akka qabaatu taasisuudhaati. Kana jechuun ijoolleen ogummaa qabdu baay'ee biriilanti ta'an yuunivarsiitii irraa eebbifaman hin jiran jechuu miti hedduutu jira. Isaan kana garuu akka carraa hojii argatan haga diinaggichi hammachuu danda'e bal'inaan itti deemaa jirra. Sadaffaan rakkoon jiru afuraffaan rakkoon jiru maali? Rakkoo walitti hidhamiinsa gabaa kan jedhamudha. Namni eega gurmaa'ee eega hojiitti galee wanna hojii jalqabe sana gabaa argachuu qaba. Kana immoo hiikuudhaaf maal goone? Kana hiikuudhaaf mootummaan tattaaffii cimaa deeme. Fakkeenyaaf piroojeektiin mootummaan hojjetu piroojeektiin magaaluma keessatti hojjennu bara kana 9,000 miti. Kana keessaa 4,000 piroojeektii 4,000 birrii biliyoona 9 hojjetama. Piroojeektiin kun harki caalaan dargaggeessa gurmaa'een akka hojjetamu haala mijeesseera. Kanaaf immoo maal godhamee duraan dambiin rakkoo qaba. Imaaxaa namni jedhamu haga miliyoona 10tti hojjechuu qaba. Isaa mootummaa naannichaa waggaa 3 kana dura sirreesse. Amma immoo maal goone? Oromoon gabaa keessa galuu qaba. Bal'inaan waa bituudhaaf gabaa keessatti dorgomaa ta'uu qaba. Wanni inni bitu bittaa mootummaa haga miliyoona 50 ta'uu qaba jedhee kaabinee mootummaa naannoo Oromiyaa mirkaneessee jira. Kuni seenaa keessatti waan baay'ee guddaadha. Kanaaf rakkoo inni biraa rakkoon inni qabu maali? Rakkoo teekinooloojiiti. So hojiin kun hojuma kaleessa barreen gabaa keessatti dorgomaa ta'uu hin qabnu hin dandeenyu. Kanaaf rakkoo kana hiikuu qabna jedhee mootummaan sochii bal'aa hojjechaa jira. Kolleejiin keenya madda teekinooloojii akka ta'u hojiin bal'aan hojjetamaa jira. Gaafa hojii shanan kana rakkoo shanan kana qindeessinee hiine yoo xiqqaate parsantii baay'ee fuula dura hiikuu dandeenya. Dargaggeessa keenya keessatti abdii horuu dandeenya. Kun rakkoowwan gurguddoo jiran hubannoo kaapitaala ogummaa itti dhamisa gabaatii fi teekinooloojiidhaan wal qabatee jalqabbii duubattoo deebinu hawaasni maal kaasaa koondura sinii kaasee irra deebi'een kaasa gaaffisa waan naan deebisinii fi calallii dhumarrattuu rakkootu jira. Caasaan keessan kan sadarkaadhaan jiru gaafa nama gurmeessan hojii dhabaan dhugumaan dhaqee gurmaa osoo jiru keessa buusuu firoo fi aantii ofii keessa buusutu jira. Nama hojii qabu deebisanii gurmeessuu wal fayyaduuf deemutu jira. Komatanan rakkootu jira. Rakkichi hin jira. Garuu immoo maagniitiiwwan rakkoo kanaa ilaaluun gaariidha. Amma nama 616 hojiitti gale. Namni 616 hundinuu firummaan hojiitti galee soo jenneen ta'u. Akkasii miti. Hanqinni garuu jira. Hanqina kana hiikuudhaan maal hanqina kana hiikuuf maal godhaa jirra seete. Ammaan tana hanna kana akkanumatti qorannoo qofaanis harkaan mura akkasiin godhaa jettee geeraruudhaan dhabamsiiftu. Ilaalchi hannaa hoggansa keenya bira hin jira, ogeessa keenya bira hin jira. Kan gurmaa'ee kanaaf biraas hin jira. Soo maal godhuu qabda? Kan qorannaan sirreessu qorannaan sirreessuu. Kan abbaa hawaasa gochuu hundaa ol immoo maal goonee maantan? Abbaa saayinsii fi abbaa taayitaa saayinsii fi teekinooloojii Oromiyaatti wajjin taanee sooftiweerii tokko deevelooppuu gochaa jirra. Kamaali? Kan namni Adaamattis ni gurmaa'u, Bishooftuuttis ni gurmaa'u, Dukamittis, Galaanittis fakkeenyaaf magaalota kana kaasee malee bakka baay'ee jira. Nama tokkootu bakka baay'ee gurmaa'ee isin fira qabu carraa argataa inni fira hin qabne alattafaa komii kaasa. So kana sistemaatikaalii muruus nurra jiraataa jechuudha. Sooftiweerichi ni hojjetama. Sooftiweerichi hojjetame sana keessa hundi ashaaraa isaa kan everything ta'eeti hin gurmaa'u. Waldaa sanaanii bakka fedhetti hin dorgoma. Malee bakka shanitti bakka jaatti gurmaa'uu danda'u. Dhaqee dorgoma. Sana ala bakka 7 bakka 8tti
namnummaan tokko bakka kudhanitti gurmaa'ee kan akkanatti hojii balleessaa oolu maxxantummaan hojii hojjetee kan fayyadamaa ta'u kan fira hin qabne ala dhaabbatee nu qomatu kun hafuu qaba jennee hojiin hojjetamaa jira inni yeroo booda karaa qabata jedhee yaada. Kanaaf immoo tiraakcharii isa barbaachisu taabileetii isa barbaachisu hunda qopheessineera. Sagalee hawaasa illee jidduutti dhageenyu daawwattoota keenyaan hordofaa jirtan qophii caayaati. Gurmiidhaan wal qabatee keessattuu dargaggoonni godina Gujii Bahaa yaada isaan nuun kennan kan dargaggoota muraasaa hordofni walitti deemu. Duri hujii qabu pireesimentii birrii 300 fudhate isaan waliin fayyadame hujii kan kadhaggate adda immoo deebi'ee waldaa sanii fudhatuu waan dandeenyeef adoo qajeelfamii dambiittiin bulmaata himaataa namni tokko waldaa himaataa jaarmatu keessaa bahiisaa fi yoo hidaa mootummaarraa bilisa ta'e qofa bahaa jedha. Keeyyati 9 keeyyati 7 adoo jedhu isaan maan godhanii nama kana baasanii waa irraa fayyadamuuf himaataa biraatiin ijaaranii himaataa daawoo milkii jedhamu keessa ijaaranii birrii 150 inni waan qaraanuu nama hojii keessa ta'ee fi birrii 150 warra kaanii kenne himaataan kiyya dabare akka isaaf kennamu qaxxee 100 fideeru akka isaaf kennamu narraa ta'e. Amma jirani warri waliin gurmaaniiran warri makina qaban warri investoroota warri makina qabanu warri himaataa waliin gurmaanii duraan piroojeektii biraa fudhataniirani warri akka himaataa magaalaa kunoo bulchiisa magaalaa ijaaraniifa ammallee ijoollee wal ijaaranii barsiisuma qormaata baasetti si waliin deemee dorgomaa jechuudha. Nulle qaxxee 100 finnaa isaa 100 fidanii nurraa fudhatan. Badhaadhinni foddaa televezyiiniitti argamu gadi bu'ee seera hojiirra kan oole barataa hojii dhabaan waldaan himaataadhaan qurmaa'ee hojiitti akka seenan asitti namni hojiitti galuu abbootii qabeenyaa ijoollee abbootii qabeenyaa namoota hojii biraa qabanutti waan qarshii qabanuu fi sammaan gootaa siddaatamuu jettee ofumaan gurmootte kaate gara hojiitti seentu. Qaamni mootummaa kana furuu yoo barbaade deebii akka dhufee nutti laatu jechuudha. Daraggoo walitti qabee hojii dhabaa qindeesse akka dhufee yaada nurraa fuudhu barbaanna. Yoo falli nutti kamu teete isin gama keessanii mootummaan dargaggeessa keessa koree nu ijaaranii furmaata kan argatu nu deemanu malee rakkoon keessattuu akka godina keenyaatti keessa akka magaalaa keenyaatti furmaata magaalaa Bulooraa keessatti furmaata argattennee nuti yaadnu yoo ammoo waaqa jedhee mootummaan dandee kallattii nutti ka'u teete hadaraa addaa bari nu dhaqqaba boo'u jirra. Yaada dargaggoota magaalaa Bulooraa hordofnee kan deemne isinillee dura kaasaa turtanii jirtu yaada kana wanta kanaa kun yoo mul'achaa deemu dargaggeessi gara gurmaa'utti dhufus fedhii dhabaa achi gara komiitti deema amantaa mootummaa irraa qabu sirrachaa deema jechuudha. Fuuldura waan gochuuf deemtan naa kaastanii jirtan warreen kana dura kana raawwatan irratti tarkaanfii fudhatamee jira akka fakkeenyummaa qabaatu wanti hooggansi bakka biraa jirus kanarraa akka baratu akkaataan wanti kun hojjetamu dhoksaadhaan waan ta'eef dargaggeessa biraa ganatti dhufu fedhii akka inni qabaatu amantaa mootummaa irratti akka qabaatu gochuudhaan ol qabate. Dhimma bu'uuraa bakka kanatti ilaalamuu qabu tokko maali? Kisii waan ispeesiin carraa hojiidhaa kun dhiphatu ispeesicha kana argachuudhaaf maxxantummaan deema namni jechuudha. Amma akka mootummaa naannichaatti wanni guddaan hojjechuu qabnu diinagdee naannichaa kana akka gaariitti sochoosuudha. Wanni guddaan rakkoo kana solvi godhu jechuudha. Gaafa diinagdeen naannichaa kun akka gaariitti socho'u piroojeektii xixiqqoo ganda isaatti baatu irratti namni wal fixaan oolu jechuudha. Hojiin guddaan hojjetamuu qabu tokko kana. Lammaffaan kan ijoolleen kaasan maali? Asumarratti qola. Dinagdicha yoo bal'isne sochii dinagdee yoo bal'isne namni achitti oolu. Garuu amalli hattummaa sun immoo yoo sirranne achitti illee immoo dhaqee hacuucuun isaa immoo oolu bare. Na dhageeka. Wanni iskooppiin dinagdee waggaa dhiphatu hannaaf karaa bana. Maaliifi gaafa piroojeektiin bal'inaan dinagdee guddisaa oolu carraa baay'ee joob kireeshin haabii hodduu bannu dargaggeessi kanatti yuunivarsiitii irraa oomishamu kuni ogummaa babbareedaa qabu kuni waan xixiqqoo san irratti waliin fixu. Achi yoo carraan hin jiraanne adaamaa carraa bal'aatu jira jedhee yaada akka waliigalatti oolaallu jechuudha. Garuu immoo wanni bu'uuraa ta'uun irra jiraatu maali? Amma piroojeektii bahu hunda isaa magaalaa irratti walitti qabaan koree piroojeektii itti aanaa kantiibaati. Itti aanaa kantiibaati. Kor miseensa koree qindeessituuti. Koree teeknikaa walitti qabaan itti gaafatamaa jira kantiibaati. Maaf kana godhame? Nama hunda politikaalii dhimmi kun politikaalii ilaalamee carraa jiru iikwaalii distribuut akka godhamuuf maxxantummaarraa bilisa godhame. Garuu immoo akkuma reefu mucaan jedhee maxxantoonni waan akkanaatti raawwatu. Maxxantoota waan akkanaa raawwatan irratti tarkaanfii araaramaa hin qabneen fudhanna. Kana dura garuu fudhatame. Kana dura gama bakka adda addaatti fudhatamee bakki piroojeektii itti haqan jira. Bakka warra akkana waan akkanaa raawwatan mana hidhaatti dhiyeessanii jiru. Amma inni akka kana raawwatanii maal godhame?
koree piroojeektii sana keessa dambii haaraa ammaa kanarratti warri haqaas akka galu godhameera. Maaliif warra waan akkanaa qabu immediately qabeeti mana hidhatti galchaa jechuudha. Hundaa ol garuu kan ta'uun irra jiraatu waa lama kan jedhe ilaalcha hattoota kana akka gaariitti ilaalcha isaanii sirreessuu wanni isa guddaan isa. Lammaffaa waan kan iftoomina akka qabaatu gochuu. Ammaan tana wanni mucaan ulaagaa santuutu hannaaf karaa bana. Ulaagaa clear ta'e namni itti dorgomu clear ta'e calbaasii sanarratti akka bahu dambii saniin taakka 2-3 jennee keenyaa jechuudha. Ulaagaa sana abbaan guute Maammadii isaa ta'u caalaa hin dabraa jechuudha. Ulaagaa sana abbaan hin guunne hin kufa. Warra immoo ta'e jedhanii ulaagaa kana jalaa dabsan koree komii kan jedhamutu jira. Koreen komii sun ilaala. Koreen sunoo solving goone kantiibaa magaalaatu ilaalaa jedha. Kantiibaa magaalaa bira dabree kallattiidhaan gara seerattuu deemee seeraan gaafachuudhaaf mirga qabaa jedha. Amma ijoolleen gartee waan hojii hin qabneef birokiraasii kanaa kana keessa deemanii teessoo muuxannoon isaan qabanis ganaadha waan ta'eef akkasitti penetrate gochuu hin danda'an jechuudha. Kanaafuu hawaa qabu ni argata kanidha. Garuu immoo jeneraali hoo laallu kanuma waa qabu qofaat argatee yoo jenne dogongorata. Kanuma homaatu hin qabne dhugaa dubbachuudhaan hojjetanii baay'ee dorgomanii fayyadamaa ta'anii gurmaa industirii konistirakshinii biyya tanaa naannoon keenya qabu keessatti illee abdii gurguddaan uffannaan immoo hin jiru jechuudha. Akkuma summii muraasni sun waa balleessutu gaarii hodduunis ni jira. Ammoo magaaluma Adaamaa keessa gabbaanee olaalle. Magaalaa naannoo keenya olaalle. Bareeda sa'aatii qabuun deemuudhaaf mee ammas gidduutti immoo yaada biraa fudhannee adeemnu daawwattoota keenya gurmiidhumaan wal qabatee yaada dargaggoonni godina Bunnoo Beddellee OBN gaan kan muraasa isaanii daawwannee adeemnu. Kanaan dura wanti jiru garuu baay'ee harkifataa ture. Booddeeffaa ture maaliif kana jedhaa tarii 2011 gurmaa'ee naannoo 2012 hojiitti galee yeroo sana wanti ture baay'ee gaariin ture. Gaaffiin gaafadhe gurmaa'ee mana hojii itti hojjedhu gaafachaan ture. Tarii yeroo sanatti deebinaan deebinee otuma harkifatu sababa hojii maatii sun harkifataa ta'eedhaa fi naannoo 2014 mana ganda argadhee dadhabbii isaatti sana jiru ni dhadhaga wanti kun. Tarii amma wanti jiru immoo karaa himaataadhaan isuma dhugumaati waan gaarii jira. Nama dhaga'u ammoo warri jiran sanarraan kan ka'e yeroo ammaa wanta gaafadhe inni bara sana gaafadhe waggaa 2 booddee deebinaaf argatee bara nama argadheera. Inni kun kanaan dura beektaa gara sangaa taraatii sinaa kennanii turan. Inni ta'uu dide isheetiif gaafa namni arguu dhiisuu danda'e. Gabaan hin jiru safara sana. Asii abbaa qabeenyaa jedhanii seentariirra fuudhanii daarii sana afaan kennu. Ta'us hin dideen. Achi bakka hojiitii bakka gabaa nuu kennu didan. Maamluun kaitan wannaan lakkiin jiru sheedii abbaa qabeenyaa investiidhaan fudhatanii hin jiru. Hojiitti erga gallee nu amma waldaadhaan ijaaramnee baatii 5 lakkoofnee 6 qabannee jirra. Gara hojiitti gaafa gallee hojii keessa galuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Namni waan tokko waan ittiin socho'uu hin qabne tokko gara hojiitti galuudhaaf baay'ee ulfaata. Kana yogguun jedhu hojjettoonni mootummaa seektara daldalaa irra jiranu nama tokko gara hojiitti galchuudhaaf ulaagaalee adda addaa guutuu irratti baay'ee rakkina jira. Rakkina jira gaafan jedhu saayinaa waan tokko raawwachuudhaaf baay'ee rakkisaadha. Amma nuti waldaadhaan ijaaramnee jirra. Waldaadhaan ijaaramnee eeguu jirrutti machaan waldaadhaan gaafa ijaaramnu billee gaafa ta'u rakkinni qarshii jira. Rakkina qarshii kana irratti immoo waldaadhaan nu ijaaranii gara hojiitti nu galchuu irratti illee dadhabinni tokko jira. Biiroo keessa wanti jiru wanti ilaale hubadhe gabaasaa fi gurmaa yeroo tokkotti suma dhugumaati. Sanaaf immoo hojjetamuu qabu. Maaliif qoratamuu qaba eessatti akka gurmaa'u bakka sana ilaama bakka itti gurmeessu sheedii qabu beeka mootummaan. Sheedii sana keessatti mana shaayii tokko mana daabboo tokko akkasuma qoqqoodee gurmeessuu qaba. Carraa liqii baay'ee nu kennanii jiru garuu nu fedhii isaa hin qabne amma hin barbaanneedhaaf malee amma haala irra jirrutti hojiin keenya baay'ee deemaa jirasi. Haaluma kanaan immoo nu jajjabeessaa jennee investi goonee hojii adda addaa antini jenneetu gaafachaa jirra. Haaluma kanaan nu jajjabeessaa jiru jirris. Kufaatiin guddaan isa kan inni dhufu walirratti gurmeessu. Madadaan isa mana shaayiidha guutummaan guutuutti kun immoo ta'uu hin qabu suma dhugumaati. Maaliif birrii baaseetti gurmaa'e wanta ta'eedhaa fi boriitu waan argadha dheetu namichi kun kan gurmaa'e.
hojjetee jijjiiramu hundumaaf illee as shaya jira achi shaya jira deebisee nama sana solitti buusa hojiinis hin hojjetamu garuu as daabboon jiraate as shayan jiraate olirraa bitanii ol guddisu wanta akkanaan jiru qorannoon jalqaba qoratamuu qaba. Deemnee daawwattoota keenyaa yaadota hedduudha kan isaan kaasanii bakkeen sirnaa itti deeggaramaa jiran jira bakkeen hanqina qabuuttis jira. Dhimma gurmii kana wal qabatee tokko kan ka'e maali yeroo tokko gabaasni sobaa waldaan gurmaa'eera jedhanii dabarsuu agarreera ija keenyaa ni ofii keenyaa gurmoofnu wanna jedhu kaasaa jiru. Kan biraan immoo waldaa amala hojii wal fakkaataa qaban hundumaa tarree tokko walirra naqanii bakka tokkotti gurmeessuun in jiraataa komiin jedhu sin ka'a. Dhimmoota kana lamaan irratti yaadni qabdan maali? Hunda dura ammaan tana kiliir waan daareeshinii keenya jira. Wanni mucaan jedhee sirriidha. Waan waldaa wal fakkaatutu bakka takka taa'aa kan jedhe. Gabbaatee magaalota keenya keessa olaaltu buna. Daldala. Wanni kanaa seektara guddinaatii miti. Kana maal jennee keenye Red Business Oceanidha jennee keenye. Red Business Ocean jechuun bakka dorgommiin hamaan jiru. Bakka biizinasiin sunillee akka gaariitti cuunfamee xumuramee jechuudha. Amma maal goona jennee Blue Business Ocean. Blue Business Ocean jechuun maal jechuudha? Damee manufacturing itti nama oofuu qabnaa jenne. Kanaaf immoo namni maal ta'uu qaba? Ogummaa qabaachuu qaba. Kana warri goone successful ijoolleen ta'an jira. Kuni hanqinni sirriidha. Isa kana giri goonee jirra jechuudha. Damee tajaajilaa kana keessatti illee garuu kana dura turanoo amma fakkeenyaaf warra kana dura reediyoo irraa naan jettan kana keessa asii ka'ee hanga achi ga'utti mana shaayii kudha warra jiru kun akkasumatti itti fufumoo bakka jijjiirtu isa maal godhama oomisha san jalqabe miti oomisha san irratti vaalii isaa aad gochuu qaba gabaa keessatti akka gaariitti dorgomuudhaaf fakkeenyaaf buna gurgura hoo ta'e buna cinatti maal fiduu qaba fakkeenyuma xiqqaan sii kaase buna cinatti fandisha xiqqoo fiduu qaba. Buna cinatti waa dhibaana taarsu buna cinatti daabboo xiqqoo kaa'uu qaba fakkeenyumaan sii kaase kana biraa immoo vaalii isaa aad godhee oomisha qulqulluu isaa ka fiduudha kana waan jedhu garuu hawaasa bal'aa waa bituutu jira kana beeki maaliif ammaan tana oomishni sun akkasuma jiraatee qofa osoo hin ta'in hawaasa akkam qabna hawaasa waa bituu qabna hudduu jechuudha hoo wanni suni namni bituu jiraate vaalii aad godhee oomisha san dorgomaa godhaa jechuudha waan taane Wantaani tajaajila jijjiirraa jechuudha. Tajaajilli keenya jijjiirree seektara guddinaa kan jedhamu eessa maanifaaktchariitti geessina. Maanifaaktchariin itti geessu maal goona ammaan tana. Kantiiboota keenyaan amma maal jenneeni hayyuun tokko akkas jedhe guutaa akka dhufee kantiibaa tokko bira dhayitee ati maal gorsitaa jedhanii gaafatan. Ani kaniin gorsu risoorsii qabdu hunda caalaa risoorsii hunda caaluu fi bu'aa qabu kolleejjii barnoota leenjii teeknikaa fi ogummaatiif ramadiin jedhaanii jedhe maaliif akkas jettaan jennaaniin hawaasni magaalaa ogummaa qabaachuu qaba. Ogummaa inni qabu kanammoo kan irraa argatu kolleejjichaa jedhe. Gaafa namni ogummaa qabu wanti xiqqoo kanarratti hin fiigu jechuudha. Kanaaf amma ijoolleen maanifaaktcharing irratti bobbaafne gabaan jiraate jiraachuu baate ni oomishan. Sanaaf hawaasa ogummaa qabuu fi oomishu guyyaa gootu maali wanti xiqqoo kan waliin saamu jechuudha. Gara sittoofuutu fala guddaa. Kanaaf kallattiin kun kaameera. Kallattiin kun kaamee jira siiriyeesiliis immoo kallattiin hojjeta. Kan biraa amma isaanis kan kaasan hawaasa keessaallee gungummiin dhaga'amu carraa hojiitti wal qabatee rakkoowwan duratti ilaalchaa wal qabatee nama kana dura gurmaa'ee firaan maaliin gurmeessuun akkuma jiruttis ta'e warri dhugaadhaan gurmaa'an akkuma jiru ta'e immoo gabaasa sobaa ol dabarsuun kunis hin jira wanni jedhu amma sagalee hawaasaatiin illee dhageessanii jirtu kun biddeena namaa cufa carraa namaa cufa silaa namni carraa hojii argatee ofiis geeddaree namatti hin geeddaree biyyaafis ta'u achumatti hambisa namichi gurmoofne ofii gabaasni isaa immoo dhaqee simbira jira. Kana sirreessuudhaaf tarkaanfiin qabatamaa isin fudhachaa jirtan maali kallattii fuulduratti keessanoo? Very interesting. Kana sirreessuudhaaf rakkoon kun hin jiruudhaa miti hin jira. Garuu immoo baay'ees gurmaa'anii warri bu'aa buusan jiru. Fakkeenyaaf amma waliigala holaallu intarpiraayisii 7,000 kaapitaala biliyoona 9 qusatan lammii 31,000 carraa hojii uume eega biiroon kun hundaa'e hangammaa hojjetameera. Osuma rakkoon kun hundi jiru jechuudha. Bu'aanis jira. Rakkoon garuu jira. Rakkoo gabaasa sobaa kana hambisuudhaaf maal goone amma? Nama gurmaa'ee jettu suni waldaa sanii fi maqaa isaatii fi bilbila isaa fidii jennee caasaa keenyaan. Of course wanni baay'ee dadhabsiisaadha. Amma warra gurmeessine jennu kana hunda maqaan nu erganii bilbila qabnaa waa hunda qabna. Hunda isaa cheekachuu illee dandeenyu garuu ani biiroo kiyya taa'ee bunnoo baddaleetti bilbilee waldaa tokko aanaa keessa jiruuf
gurmooftee jirta gurumaa hojii qabatteerta qabadheen jira yookaan hin qabanne jechuu danda'a jechuudha. Kana qofaa miti garuu wanni godhamuu qabu wal amantaadha. Sabaaf hojjechuudha. Wanni waan sobaa waan rakisa namni hojjete itti gaafatamummaan immoo jiraachuu qaba. Gabaasa qofa warra nyaatu miteenye gabaasa ni fudhannaa horee hordoffiitis gadi bobbaafna. Torbaan 15 sagantaa ICTtis qabna. Dhumarratti kan gabaasa kallattii keenya goolabnu maaliini filiis gabaasa sobaatiin Oromoo dogongorsiisinii Oromoo biddeena nyaatiin jedhini kan jedhu kana kanaaf sirreessuuf deemaa jira. Kanaaf sirreessuuf deemaa jira garuu qaawniin jira kan jedhu kana kaasuu. Hayyee egaa lamanne gara qabxii taa'u taa'u namas liqii gurmiidhaan wal qabatee wanti dargaggeessi kaasu kan biraa kaapitaala isinis duratti naa kaastan jirtu liqaadhaan wal qabateeti qarshii guddaadha mootummaan kan ramadeeti jiru yaa ta'uti akka fedhii waldaan biizines pilaanii waldaa saniitiin qarshii barbaachisu argachuudhaan wal qabatee yeroo barbaadamu keessatti qarshii argachuudhaan wal qabatee ammas fedhiiwwan dargaggeessa biraa jiran bal'aadha waan amma baankiidhaan wal qabatee jiru akkuma naa kaastanitti ta'e garuu maaltu mul'ata liqiin bira darbee hin deemine waan ta'eef jedhamee waldaan haaraa gurmaa'uuf deemu akkaataan itti liqii dhabee taa'u jira tokko. Lammaffaa dargaggeessonni amma haaraa hojii barbaaduuf dhufu kuni amma ta'e akkaataa itti qusatamu akka eegamu jira dhibbeentaa 10 hanga dhibbeentaa 20 akkaatuma amala isaatiin maashinaan illee wal qabatee akkasuma. Rakkoo liqaadhaan wal qabatee jiru kan akkamitti furuu deemaa jirtu Obbo Ahmed? Amma rakkoo kaapitaalaa furuudhaa fi kallattiin nuti hordofnu maal seeti? Kiliir kan ta'e kallattiitu jira. Amma namni hojiitti galu kun rakkoo kaapitaalaa qabaa jennee miti? Rakkoo kaapitaalaa jechuun maallaqa jechuudha. Kallattumaan maallaqa qofa osoo hin ta'in rakkoo kaapitaalaa waan gaafatu sana bakka buusuuf mootummaan baay'ee hojjetaa jira. Hanqinni garuu hin jira. Ifa isin sirriidha. Sheedii bal'inaan hojjennee tilaachaa jirra. Rakkoo kaapitaalaa hir'isna. Kilaastara bal'inaan hojjennee laachaa jirra. Kaapitaala hir'isna. Maashin liizii maashinaan dhiyeessaatu jirra. Kaapitaala hir'isna. Osoo silaa kaapitaalli kun maallaqaan dargaggeessi kana godhee hin danda'u. Har'a warri akkasitti maashin liiziidhaan maashina fudhatanii hojjetaa jiran bu'aa gaggaarii buusan jira. Kanaaf rakkoon kun jira. Kana hiikuudhaaf kan hojjechaa jira. Inni kaan liqiidha. Liqiidhaaf maddi guddaa fi olaanaan jalqaba kaaseetiin jira. Abbaan ilma isaatiif qusachuu qaba. Abbaan eegessa ilma isaatii qusatee mootummaan immoo liqii kennuuf hin dirqama isaati. Dirqama. Kanaaf baankiin kun cimuu qabaa jenne. Cimuudhaaf immoo maallaqa kanna waan ta'eef maallaqni qusannaan jiraachuu qaba jennee asirratti gaariitti hojjechaa jirra. Waan liqiin hin deebineef liqiin argattu kan jedhu amma saayinsiin akkasii hambifneera. Hin jiru. Tokko bakka tokkotti qaawuniin jira. Garuu kallattiin mootummaan kiliir ta'e taa'e. Waan abaluun faan kaleessa liqii fudhatanii badaniif kiyyeessi har'aas jiru liqii dhabe liqiin argattu kan jedhu saayinsiin akkasiin jiru. Akka mootummatti garuu wanni godhuu qabdu liqiin mootummaadhaa galuun dirqama isaati. Eessayyuu haa dhaqu maallaqa fudhate sana galchisiisuun immoo dirqama. Kana asirratti keessattuu fandii maal jedhamee maallaqni kana dura laatame maallaqa guddaatu ala jira. More than 4 billion ala jira. Kanaan dura liqeeffatanii deebisuu dhabeef warri haaraan akka dhorkamne wanti kanaan dura sun ka'eera. Fakkeenyaaf egaa akkas ta'e maanta fakkeenyuma gabaabaan sii kaasa. Dargaggeessa 50maaf birrii miliyoona 200 oliin tiraaktara binnee Walqoo baankiin keenya liqeessee kanneen osoo akkas ta'e koo liqiin hin kannamuu jechuudha. Miliyoonni 700 amma kannameera. Garuu fedhiin keenyaa gammatti miliyoona meeqa biliyoona meeqa kannu 1.9 biliyoon kannuudha ture. Rakkoon hanqinaa jira. Kanarratti garuu waan kaan hin galchin kan jedhuuf hin ta'u. Qusannaadhaan wal qabatee waan jiru jijjiiramni jiru jira. Fakkeenyaaf amma ijoolleen haaraa dhuftu maashinas argachuudhaaf ta'e haaraa sinuudhaaf dhibbeentaa 10 hanga 20 akka qusatan ni eegama. Kanaan dura warreen qusachuu danda'an akka jiraatan nan tilmaama. Garuu immoo ilmi hiyyeessaa kan bakka inni illee hin qabne achi keessa jira. Gurmaa'uu barbaada, hojjechuu barbaada, yuunivarsiitii irraa eebbifamee baheera carraa hojii argachuu barbaada. Uummachuu barbaada garuu waan qusatu hin qabu. Isaaniif hoo maal ta'e? Falli taa'e ka. Falli taa'e maal seete namni haga maallaqa qusachuu hin qabne waan qusannaaf isan barbaachifne irratti dura gurmaa'ee maallaqa argachuu qabaa jedhee kiliir taa'ee jira. Uruma kanaan baraan birrii baay'ee dhangalaafnee kobilistoonii dargaggeessi hojjetan ni godhamu tokko. Kan biraa albuuda kaleessa gaara keenya wayyaanee nyaachaa turte irraa fuunee dargaggeessa keenyaaf kanneen maaliif siidmanii argachuu qaba, qusachuu qaba. Achirra garuu ciisuun irra hin jiraatu qusatee irraa ca'uu qaba. Gaafa achirraa maallaqa argatee
maallaqa achirraa argate sana bu'uura godhateeti kan maashinaa sanitti dabras kuni kallattiin kiliir ta'ee taa'ee jira. Kanaanis bu'aan dhufee jira. Kan biraa iddoo hojiitii fi iddoo gurgurtaatiin wal qabatee immoo wantoonni guutaman keessattuu sheediiwwan 1,200 haaraa kennan jetta suniin akkuma jiru ta'e ammas maaltu ka dargaggeessa gurmaa'ee kana bira sheediin nuu kennamu bakki sheediin jiruu fi bakki gabaan jiru waliin argu nu fuudhanii godawee keessa nu kaa'u bakki gabaan jirtu bakka biraati kanaaf kireeffannee bakka biraadhannee baasii biraatiif saaxilamaa jirra wanni jedhu hin ka'a. Kan biraa immoo sheediiwwanuma kana wal qabatee dargaggeessa kanaan dura gurmaa'ee waggaa 2 waggaa 3 waggaa 4 5 6 ittiin hojjetee jijjiirame achuma keessatti dhiisanii nuuf kennuu dhabuun kun hin mul'ata. Sheediiwwan tokko tokkos immoo abbootii qabeenyaatiin daldalaadhuma kan biraatiin warri qabamanis hin jiraan jedhu kun yaadni hawaasa keessa jira. Alright. Gaaffii sadii na gaafatte. Inni jalqabaa sheediin bakki itti ijaarame gabayaan qabu kan jedhu isa fala maal keenya seete. Maaf gabayaa dhabe? Waan diinagdeen naannoo bakka sanaan sochooneef gabayaa dhabe. Waliigala kantiibaan magaalaa tokko inni godhuu qabu walqixa diinagdee magaalaa sochoosuun dirqama isaati. Kana kallattii keenyaaf jira. Ooreelsi sheediin sun bakka sanitti hoo gabayaan qabaanne hoo tajaajila jijjiirta. Fakkeenya gabaabaan sii kaasa. Duukamitti sheedii high tension jedhamee hojjetameetu jira. Sheediin kuni bara dheeraa gabayaan qabu. Kanumatti afaan banee ta'a. Maaliif hojjetame? Daldalaaf hojjetame. Maal ta'eet hojjetame? Gabaa bakka san geessina jedhamee hojjetame. Yeroo suni maal goonee hooggansa naannoo sana jiru wajjin mari'annee tajaajila waan kanaa jijjiiruu qabnaa jenne. Ka daldalaa hojjetame kana maal goonee manufacturing zarfitti jijjiirre. Ni caccabsinee jechuun walitti. Immoo kan daldalaa hojjetamu xixiqqaadhaan isa caccabsinee daldala oomishaaf akka ta'u goone. Inni oomishaa waan inni oomisha san immoo bakka biraatti akka gurguratu godhama jechuudha. Bakka rakkoon akkanaa jira. Magaalota Oromiyaa keessa hedduu sheediin baay'een hojjetamee kan hojjetamee ta'a. Maali Adaamaa keessa fudhannee ilaaluu dandeenya. Magaalaa baay'ee keessa amma dhiyoota na maal goone Ficheetti sheediin ijaaramee hoolayyiitu keessa oola. Konteenar goonni gaariin garuu konteenara bulchaa godina achitti wajjin mari'annee kaasii bakka tanaa jenne. Bakka tanaa kaasee bakka gabaa qabdutti hojjedhu jenne maaliif kaayyoon keenya inni guddaan lafti Oromoo irraa nuti qusannu hin jiru haga biddeena nama nyaachisetti. Magaalota amma wanni guddaan duraan miira sheedii jaari waan jedhamuufi sheediin jaara jedheetuma qabeenya bakka hin taanetti namni gannaqeera. Arra bakka baay'eetti cufamee ta'a. Amma isa konteenarra ni kaafna. Kaan tajaajila jijjiirraa. Kaan immoo ka magaalaa qushaasheessa kana buqqifneeti tajaajila biraatiif akka oolu goonaa jechuudha. Ammallee mee warreen bakka hin taanetti hojiin kennamee fi rakkachaa jiran jiru sagalee isaanii hordofnee adeemnu. Daawwattoota keenyaan hordofaa jirtan qophii caayaati iddoo hojiitti wal qabatee immoo komii dargaggoonni godina Bunnoo Baddallee muraasni qabani hordofnee adeemnu. Iddoon akka kana amma nama dhuunfaa warra fooqii ijaaranii siree waan barbaadan gochuuf ta'a malee iddoo suuqa kanatti nama laatanii hojii hojjedhu jechuun nama dadhabsu natti fakkaata laan akka kootti. Kanaafuu ammayyuu nuuni waggaa tokko wayii nu barbaada iddoo kana nu geeddaraa nuuni iddoo kana gadhiisuuraa nuuni keessi keenya bakka fedhii qabna la gadhiisnee iddoo biraa yoo nala hin galla. Garuu ammas nu rakkinarra jirra bakka kanammoo jarri nu baraan jiran. Jarri addaraajaaneedha malee nu rakkina keessa jirra kisaara keessa jirra. Lazaa beet kiraayichi immoo baay'ee nuuf bakka ol ka'aara. Mana inkwaan nuuni kaffallee birri 400 jeetti kaffalu miti wacii keenya yoo danda'an jiru. Asoollu kisaaraa. Cufneen nu ollu jennee tasoolla malee waan tokko waan argataa jirru hin jiru. Kun immoo nuuf haa ilaalamu. Baay'ee bareedaadha maal godhare. Akka bareedina isaa nuyis dhiyeessine bareedaadha. Gabaan hin dhufenne baay'ee waan baay'ee gooneerra. Kanaan immoo gabaas hin jiru maal goona iddoo isaatti rakkisaadha gabaanis hin jiru. Amma akkuma ilaaltu mana kanatti birrii 2,000 kaffala jaan. Birriin 2,000 immoo baay'ee guddina keenyaaf baay'ee caana nurratti uumaa jira jechuudha. Reefoo hojii jalqabna. Kanaafi gaafanneerra gaafa gaafannu manni gandaa jira. Sheediiwwan adda addaa jiru namoonni of danda'anii sila sadarkaa ce'umsaa irra jiran jechuudha. Kan ba'uu qaban turan. Jarree kana ilaalanii qaamni dhimmi isaa ilaallatu nuuf bakka nuuf mijeessuu irratti dadhabina guddaatu jira. Sheediin kan nuuf ilaalamu hojiin akka kanaa seentirii irratti kan hojjechuu dandeessu. Sheedii nuti gaafanne immoo eeguu nuti gaafannu keessoo dugda booda bakka hojii kanaaf hin mijannee kan nu kennamaa jiru. Kanaafuu asirratti dogoggora dadhabina baay'eetu jira jechuudha kan gara fuulduraatti sirreeffamuu qabu.
Deebinee daawwattoota keenya warreen amma dura isin kaasaa ture saniif fakkeenya warra ta'anii kan jalqabaa warra bakka hin taanetti isaanii kennameef tarkaanfii fudhachuu danda'an kaastanii jirtan. Himaaxaawwan immoo gurmaanii kanaan dura gurmaanii lafa taa'an jiru. Itti tolee gabaasanis mi'eeffatanii karaa itti socho'uu hin dandeenye ani barbaanne jiru garuu immoo sadarkaan guddina isaanii akkaataa seera yookiin dambii isin keessanii sanis silaa gallakkisanii gara sadarkaa itti aanutti irra ce'uu qaban achumatti irra cincanii hafantu jira. Kanneen jalaa baasanii warra haaraa warra amma akka rakkatanii kana gara hojiitti akka seenan karaa seeraan alaatii warra qaban kanneen akka duratti kaasneen abbaa qabeenyaa walitti dhiyeenya kaabineetiin fa'aa qabamanii kanneen sirreessuuf maaltu furmaanni kaa'ame? Furmaanni waaraan maal seete? Kan ittiin deebisa gaafii kennan deebisa. Furmaanni waaraan tajaajila dameen tajaajilaa kan jedhamu kuni madda kira sassaabdummaati. Wal nama ficcisiisa. Madda guddinaatillee miti. Kanaaf amma namni sheed irratti wal lolaa jechuudha. Kanaaf bakka gabaan taane naa kan itti jedhaa jechuudha. Furmaanni ka ta'uu qabu maali? Yaanni isaanii sirri ka ta'uu qabu maali? Hawaasa kan ogummaa akka inni qabaatu goote kanarratti wal fixu kanarra ogummaadhaan kilaastara guddaa hojjettee giddugala gabaa guddaa hojjettee achi keessatti tajaajila oomisha akka inni hojjetoo goode guddina keenya saffisiisuu dandeenya. Garuu akkanaa kun hin jira. Isa sirreessuuf deemna warra qaban ka keessa jiru kaati jettee immoo wanni dura laalamuu qabu garuu wanta akka immoo irraanfachuu hin qabu. Gabaa bara harka abbaa kanaatu harkisa. Fakkeenyaaf bakka gabaan hin jirretti mana nyaataa bareedaa tokko namni tokko hojjete haa jennu. Ammaan tan immoo addunyaa miidiyaa namni hundi harkatti qabatee deemudha. Oomisha akkanaan qabaa koottaanarraa bitadhaa yoo jedhe oomishni san qulqulluu taa'ee taanaan namni deebi'ee dhaqeetuma oomisha san bita. Piroomooshinii hojjechuun gabaa ifitti fiduun ta'abbaati jedhu kanallee ilaaluun immoo gaariidha. Wanni irratti gurmaa'u maali namni xiishaa sana keessatti buna dhaaburra danfisuu irratti gurmaa'e nan seensa. Garuu waan qulqulluu qabu. Nyaata hote nyaata bareedaa hote oomisha bareedaa ta'e piroomooshinii hojjete gabaan itti madaqee kan jedhu kana jiru ta'e bakkaan garuu itti dhamu qaba. Maal qaamna seetan duratti laatuttaniirtan kanaan dura wanni biizines pilaanii warra hojjettoonni keenya hojjetan dhimmoota kanaa kana xiyyeeffannaa keessa galchaa waan tureef sanin sirreessinaa. Ammas kana achi keessatti akkamitti ilaaltu? Sababni isaa ogeessa keessantu yoo gurmeessu biizines pilaana gaafa deeggaranii hojii akkanaa osoo hojjettanii bakka akkanaatti osoo hojjettanii yeroo akkanaa tooftaa akkanaa osoo hojjettanii deeggarsas hordoffis leenjii isaan kennitanis. Yaada namoota kanaaf fudhatanii ijoolleen kun dhufanii hojjetan hojiidhaaf interpreneurshipidhaaf haaraadha isaanii waan ta'eef jechuudha. Hojjechuun immoo barbaadu yaaluu barbaaduu hojjetu rakkoo akkanaa kanatu immoo. Kuni dura gaafii lama dana gaafatteetu jira. Namoota qabaniitu sheedii keessa jira kan jette sirriidha isa tarkaanfii ciccimaa ta'e irratti fudhachaa jirra. Fakkeenyaaf magaaluma Sabbataa sheedii 1,000 ol gallakkisiif. Sheedii 1,000 ol. galgalallee agarteerta kabajamoo Dooktar Tashooman televezyiinii OBN'tiin dubbateera. Qabsoo irratti fudhame. Magaalaa Sabbataa qofaa miti magaalota Oromiyaa hedduu keessatti akkana godhama. Bakka gabayaa qabdu ca'uu qaba waan ta'eef irraa achuma. Inni biraa warra qaban hattuu sheedii keessa teessu tarkaanfii irratti fudhachaa jira. Garuu immoo hin dhuman. Kan falli ta'u sheedii irratti wal nyaachuu osoo hin ta'in kan falli ta'u wanni guddaan ifuma duraafuu guddina biyyaattis yaadaa deemna waan ta'eef tajaajila oomisha maanifakcharingii kanarratti garas nama keenya dhiibuudha. Kan biizines pilaanii jette dhugaa dubbachuudhaaf amma himaaxaan gosa 3 qaba. Jalqaba kan jedhamutu jira, giddugaleessa kan jedhamutu jira, geessa kan jedhamutu jira. Rakkoon guddaan amma kan irratti nu rakkisaa jiru kamii jalqabaa kan jedhamu kanarratti jechuudha. Ka jalqabaa kanaaf maal kannii jedha imaammatichi waan jalqabataniif waan biizinasiidhaaf haarawataniif dura sammuu isaanii ka gaariitti qarii jedha. Kana bakka itti hojjennee bu'aa buufnee jira. Lammaffaa haala isaan itti herreega qabachuu danda'an barsiisii jedha. Sadaffaan deeggarsa faayinaansii godhiifii jedha. Deeggarsa faayinaansii godhuudhaaf immoo biizines pilaanii sun viizibil ta'uu qabaa jedha. Ammaan tana maaltu jira seete? Namni miiraan dhufa. Miiraan dhufee fidi liqii agasii jedha. Namni immoo jala dhaabbatee no jedhee akkasitti amansiisee poolitikalii hojjetee ilaalcha isaa qaree gara sana fidee shep godhee gara na fidu irratti qaawni hin jira. Isa kana gaa poolitikalii hojii riivooluushinii ciccimaa irratti gaggeessinee sirreessuun irra jiraatu kanuma jedhu kana kaasa. Kan biraa kirasa saabdummaadhuma amma seektara carraa hojii uumuu kanaa wal qabatee waldaalee biraa maaltu ka'a keessattuu waldaalee amma tajaajila keessaa ba'anii immoo hojiilee ijaarsaa kanaa wal qabatee waan
gara itti dhufuu qabna jettanii yaaddan kana hojiiwwan jajjabaa maallaqa jajjabaa sochoosanii itti dhufanii ammas caalbaasii keessattuu seektaraalee mootummaa baasan ijaarsa wal qabatee fedhiin jiru bal'aadha himaataawwan dursi kennamee fi akka achi keessatti hirmaatan kallattii mootummaan kaayetti deemamaa ture jira jijjiiramoonni dhufan jiru garuu ammas kiraas saabdummaa wal qabatee komiiwwan dargaggeeyyiin kaasan jira gaaffii koo kaasan duratti inumaa odoo komii isaanii laallee deebinee bareeda gara godina ammas gujii bahaatti deebinee yaada dargaggoota magaalaa Bulee Horaa caalbaasii fi hojii kontiraataatiin wal qabatee hojjetamu irratti yaada isaan nu kennan daawwannee deebina. Egaa eebbifameeti gara magaalittii deebineen boodatti qajeelfamumaanu warri dhaabbilee barnootaa ol'aanoo irraa baatanii gurmaa'aa walitti deebitanii gurmoottanii hojii argattanii gaafa gurmoottanii walitti deebitanii gamtaa hojjettan qofa hojii keessan galchuu dandeenya nuun jedhanii qajeelfamuma imaaxaatiin gurmoonne ijaarsa konistiraashinii irra gurmoonne gara carraa hojii argatuutti deenne eega gurmoonne gara hojiitti seenii isaaf deenneen boodatti imaaxaanii nama 8 gurmoonne konistiraashinii nama 8 gurmoonne gaafa nuti gurmoonnu carraa hojii isinii kennina gurmaa'aa waliin taa hojii argatte nuun jedhani. Gaafa hojiin gurmoonneeti nuti gara imaaxaa dorgommiitti gaddachaanu dorgommii maan nuun jedhani gaafa nuti konistiraashinii sanadicha bitannee gurmoonnu sanada kana obboleessa ebeluutti qabateera sanada kana obboleessi isaa koree tekinikaati sanada kana obboleessi isaa itti aanaa kantiibaati sanada kana warra faayinaansiitti qabateera hin bitinaa jedhaan waa zaagabaa turan. Guyyaan duraanii kan nuun jedhan kanaa mootii carraaqan nu fadanne bitanne mestimiiti kireetiraa jedhamu akka carraa ta'ee waldaa sadiin darbin gaafa waldaa sadiin gara mestimiiti kireetiraa darbinu imaaxaan kiyya qaxxee 90 fide imaaxaan biraalleen qaxxee 90 fide tokko qaxxee 70 fide qajeelfama konistiraashiniitiin komiin guyyaa 5 banaa komii guyyaa 5 banaa keessatti adeemsuma komiitiin guyyaa 5 komii keessummeessaa waajjira kantiibaatii fi qondaala naamusa farra malaamaltummaa waajjira kantiibaatti komanne komiin keenya nu laalame qaxxiin kiyya narraa cite doggora waan ta'eef qaxxii dhiibba ta'uu komii keessummeessaan xala yaannaa kennanii mas keessa jira. Eega xala yaannaa kennanii abbaan qaxxii 70 kuun lakkise abbaan qaxxii 90 kuullee naa lakkise. Eega qaxxii dhibba fidde birrii 150 kennii naan jedhan yaamanii isi birrii aan kennutu birrii maanii ta'e birrii nageenyaati kallattumaa warra bulchiisaaf nageenyaatti kallattii kee imaaxaanii warri imaaxaan gurmaa'ee hojii argate kamuuyyuu biyya fiiti cinaa dhaabbatuu qaba. Eentu gaafata? Warra koree piroojeektiitti itti aanaa kantiibaa ture naasanti itti aanaa kantiibaati koree piroojeektii walii qaba. Kallattumaa yaamanii na gaafataa turan. Birrii fidii hojiinsi kennamaa naan jedhan. Yoo isaan hin ta'e imaaxaan keeti qaxxii dhibba fideeruuni hojii dhabaa naan jedhan. Namni qarshii hin qabne waldaan qindaa'uu hin danda'u imaaxaan gurmaa'uu hin danda'u barattoonni birrii hin qabne hojii dhabaa ta'anii socho'anii ani karaa hojiitti dhufuu dhabeeni waan qarshii dhabeef amma gama kiyyaan qarshiin qabu qaama dhimmi ilaalu kaabinee keessa hin jiru namna keessummeessu hin qabu yeroo ati deemtu wakiisi qaddaa siin jedhama amma waldaan imaaxaan gurmeessuu jalqabeeru waldaan imaaxaan gurmeeffamuu jalqabeeru nama 20 nama birrii qabu namuma isaanii ta'e jechuu kaabinee keessa na qabteete qarshii 15,000 20 irraa fudhanii hojiitti seensan nuti namni qarshiisan qabu heebee tokko marchuu dandeenya hojii tokko hin qabnu firummaa soddaa jaalaan qarshii nama qabuun abbootii qabeenyaan ijoollee abbootii qabeenyaa amma osoo dhufanii har'a yuunivarsiitii baanii har'uma gara hojii seenan kan nu biraa seenanii ati nama qadduu nuun jedhan jira yoo gara biiroo seenuu qaama nu keessu jaalum baqa qarshii baqa firummaa qarshiin yoo ati hojii qabaatte nama qaddu ati birriin kaffallee rakkoo hojii dhabdummaanii qaama nama keessummeessu dhabiisaafin firummaanii kan hojjetamaa ture namni qarshiin qabne hojiitti hin seen nay firan kan hojiitti hin seenu sababa gosa kanaatiin yeroo mootummaa keenya amma biyya teenya Itoophiyaan tana alaa keessaatti diinota itti baatan kanatti haga juuntaa waraanuu jammaran kanatti warri musinnaan hojii dhabaa burjaajessu piresentii 100 nu tabal piresentii 100 dargaggeessa keenya yuunivarsiitii irraa baratee baay'ee carraa hojii argatuuf deemu carraatti dhiphisan abbaa isa qabeenyatti fixe fichaatti gurgure kormatti gurgure korma dansaa ofii jaalatutti gurgure ofii beela'ee ilma fi sadarkaa qabsiisa ilmi keenyaa barate sadarkaa naa qabateera iddootti forfatu irratti abbaan fala dhabe marasaa isaa edaba jira abbaa ijoollee duuba akkamitti barsiisaa kaayoo barsiisa objektii isa keessan jiru ijoollee duuba akkamitti barsiisaa maaf kan inni duraan barsiisuun iddoon qabanneef
Maaf dhaloota gufuu ta'aa jiran. Dhaloota kuffisaa jiran malee biyya kuffisaa jiran malee biyya gara fuuldura ceesaan jiru. Kun maal barumsa keenya falan dhabe. Deebinee irraa Obbo Ahmad bakkeewwan himaataan caalbaasii mootummaan baasu keessatti sirnaan dorgomanii hojjetanii biyyaafis bu'aa buusanii ofiifillee ce'an hedduutu jira. Komiiwwan akkanaa kunniin immoo akkasuma immoo lakkoofsi isaanii xiqqaa miti. Fakkeenyaaf akkuma jirutti ta'ee godina Baalee Bahaatirraa nama yoo dubbisuuf riippoortaroonni keenya xaaran maayikiidhaan alatti malee mul'annee waan akkanaa kana kaasuun barbaannu garuu fedhiin akkanaa kunniin jira maallaqa fidaa jedhamnaan jiru bakka biraatti illee hin dhaga'amu. Kana maal goona seeti? Wanni kuni akka reefuun tana jedhee kan hujumaanni sirreessu hujumaataan sirreessina. Kan uummata gabbaasuu qabnu akkuma irra goone kan uummatatti gabbaafnu. Hattuu akkasii immoo tarkaanfii irratti fudhanna. Kana mootummaan araara malee tarkaanfii irra fudhata. Nuti mootummaan naannoo Oromiyaa caalbaasii baasuudhaaf caalbaasii argachuudhaaf nageenyaaf maallaqa kafalii jedhee kallattii kaa'ee hin jiru. Uummanni keenya nageenya isaa jaalala isaatiin deeggaraa jira. Sangaa isaa kannaa jira, re'ee isaa kannaa jira, maallaqa isaa kannaa jira. Hattuu maqaa nageenyaatiin uummata burjaajeessoo jiraate tarkaanfii irratti fudhama. Bareeda. Kanaaf kan biraa immoo maallaqa namni hin qabne hin argatu kan jedhe mucaan jiru kan kaase ulaagicha kiliir godhuudha. Ulaagaa kiliir goonee dambiidhaan gadi buufna. Ulaagaa kiliir goonee dambiin gadi buufnu san cabsee abbaan kana godhe hundasii walitti qabnee seeratti akka dhiyaatuun goonaa jechuudha. Kana immoo eenyutu hooggana? Mucaanoo kaasee jira. Politikaalii mootummaan qooda guddaatti kenneera. Koree kana itti aanaan kantiibaa hoogganuu jedhe. Amma itti aanaa kantiibaa itti aanee kantiibaa ol namni aangoo qabu eessa jira? Maaliif tajaajilli kanaa kun akka hafuuf? Amma ogeessaatu kana na godhaa jiraan jenne itti aanaa kantiibaatu na gaafatee jedhe. This is wrong. Kan immoo obboleessaa baluutii jedhanii kas ta'an kantiibaa magaalaa sanitti dhaqee informi godha. Oodide immoo bulchaan godinaa hin jira. Oodide nuufis bilbiluu danda'a. Gama seerattis dhiyaachuu danda'a jechuudha. Ani immoo hawaasa keenyaa maaliif dhaamaaf? Waan sii malu osoo sii maluu maxxantummaadhaan kabiraa si dhoowwe hoo jiraate qabsoodhaaf ulaan banaadha. Eeruu nu kannuu danda'a, eeruu poolisii achi jirtu kannuu danda'a, tarkaanfii araarama hin qabne irratti fudhannaa jechuudha. Bareeda kan biraa dargaggoota amma gurmaa'an kana achumatti akkanaaf gara investimentiitti immoo mootummaan akka callattiin kaa'ee jira. Hojiin gama kanaan hojjetame maal fakkaata? Reefu jalqaba irra sii kaasee hin jira. Dhugaa dubbachuudhaaf haga ammaa enterpiraayizii 7,000 ceesifnee hin jedhe. Biliyeena 9 galmeessanii hin jedhe. Nama 81,000 carraa hojii uuman hin jedhe. Warra kanammoo gara investimentiitti qacaaniifis mootummaan naannoo Oromiyaa hojii boonsaa ta'e hojjeteera. Qonnaan bulaadhaaf lafa bilisa laataa fi warra himaataadhaa caaniif only 6% kafala jechuudha liizii. Kaan meeqa kafala? Manufacturing yoo ta'e parsantii 20, parsantii 15, 6%. Kuni waan gaariidha. Deeggarsa guddaadha. Kana gochuudhaan ijoollee baay'eedhaaf lafa kenninee jira. Ani immoo kanan jedhu as keessatti warri lafa fudhatan lafa Oromoodhaa caanii fuudhanii deemanii gurguruun dhoowwaadha. Isa kana godhuus hin dhiifu. Gaarii maal kaasuu? Har'aa binnuus hin dhiifu. Garuu immoo hundi isaaniitu argatanii jiran yoo jenne hin arganne. Komiidhuma kana fakkaatu dhageenyaa deebinu daawwattoota keenya keessattuu gurmiidhaan wal qabatee gara investimentiitti fedhii osoo qabnu hin deeggaramnee komiin jedhu dargaggoonni godina Baalee Bahaa magaalaa Gindhiir dubbisnee yaada isaanii muraasa hungaanii jiru isa daawwadha. Nafa wati keessa gizee lama gizee sadii investimentii gaafanne kuno waraqaalee galtanii bu'aa madee kuno investimentii kuno gaafanne gizee sadii gaafanne wati qaade kana business plan bichaa 15 basni 45 gizee 4 kuma 60 basni bu'aa takka gamman arganne katama kana keessa wati qaade katama kana keessa akka guddaa hoonu laalan nu nama 40 jechuun akka katama kana keessa ijoollee qaqqabu hin jiru. Investment hojii jedhamu akka asin dura bara 2004 Adaamarratti kuno wancaa kana kanu kennani lafa san Adaamarratti kuno isaan lafa furatan wati qaatan nu gan lafa takka gamman argan lafa san kanu kennan ammallee akka gaddu sunu hin jedhe isa akka hojjennu hin beeknu akka gartan ijoollee kuno kobilsooni karaara hojjetu jira bu'aa dama mootummaa nu godhin rakkoo guddaa. Obbo Madam isin yoo yaadan akkaasta waan nama gubbaarra jiru waan bareeda sirniif toominaati illee akkasuma fedhii mootummaa bira jiru dhiyeessiidhaan illee yoo jiru waan gaariidha. Amma caasaan keessan sadarkaadhaan jiru waan amma sinnatti himtan kana hoggansa sin jala jiru qixa amma sin jettan kanaan hubatee hojiitti seenee dhugumaan kan hojiirra oolchaa jira kana wal qabsiisni bulaala. Amma tokkicha qaawni akkasii bakka takka takkatti jijjiiraachuu danda'a keessaa warra investimentiitti caan baay'ee barbaada.
Baay'ee barbaanna qabu waan kaayyoon keenya carraa hojii bal'inaan uumu zan indaastirii bu'uura kaa'uu jenna. Investimantitti ceesisu inni akka carraa hojii uumu gochuudha jennee qaawni kana bakka jirutti kan godinoonni biraatis ilaaluu danda'anii solve godhan jedhee yaada garuu mootummaan hedduu isaanii warra ol dhufee murteessee gaddeebisee jira. Anis siistama keessas turee jira waan kana hin beeka amma immoo qabatamaan hooggansa laachaa waan jiruufi rakkoo kana innumaa ni barbaadama. Imaaxaa ceesisuun baay'ee barbaada. Bara kana qofa amma imaaxaa 1,200 ceesisuudhaaf karoora baafnee hojjenna. Hin ceesifna investimantiidhaan lafa kanninaa fi zan investara akka ta'an goonaa jechuudha. Kanaaf qaawni tokko tokko kan jiru laalamee akkasirraatu hin godhatama warra achi sanaas ni qunnamna rakkoo kanaa wal fakkaatu magaalonni hedduun televezyiina kana laalaa jiran jedhee yaada hojiraateen sirreessan kuni hunda keessaa sirreessuun kan salphaadhaa kana. Kaan hattuun dhokottee tatti kan dhokottee hattuu si dhiba malee akkanaa sirreessuun baay'ee salphaa waan ta'eef kuni dafee deebisaa argata jedhee yaada. Baadiyyaa immoo ilaalu keessattuu carraa hojiitii fi baadiyyaa duraan bal'inaan potenshaali jirullee kan laallamu naannoodhuma magaalaa naannoodhuma ibsaan jiru naannoodhuma bishaan jiru naannoodhuma elektirikiin jiru kanaa wal qabateeti dargaggeessi baadiyyaa gurmaa'uudhaafis liqiidhaanis ta'ee wabiidhaanis ta'ee liqeeffachuuf qabsiisee carraa hojiitis argachuudhaaf baay'ee rakkachaati turee jira. Seentarri keenya yookiin giddugalli keenya baadiyyaadha baankiiwwan illee waan qotee bulaan qabu qabsiisanii deeggarsa akka kennan jedhee mootummaa wanti kallattii kaa'ee jira. Wanti sun hangam hojiitti kamaa jira dargaggeessi amma baadiyyaatti carraa hojiitti irraa fayyadamaa ta'aa jira maal hojjechaa jirtu? Baadiyyaatti reefuun tan akka gaariitti jalqaba irratti kaasee jira qonni keenya waa 5 guutuudhaaf hojjetaa keessaa tokko immoo carraa hojii uumuuti jedhee jira. Baadiyyaa keessatti lafa babal'aa dargaggeessi keenya akka argatu godhamee jira. Bara kana qofa dargaggeessa 900 baadiyyaa irratti carraa hojii akka argataniif hojjechaa jira. Kan reefu 600 fi 16 siin jedhe keessaa parsantiin 60 ol baadiyyaadha. Lammaffaa dargaggeessi baadiyyaa kun immoo kaleessa abbaan isaa dibichaa raashitiin qota har'ani dibichaa raashitiin qotu. Tiraaktara mootummaan dhiyeessaafii jira. Gammaa reefu kaasee lakkoofsa kan inni jirra. 2 ol tiraaktara kennuudhaaf tattaaffiin godhamaa jira. Sadaffaa paampis dhiyeessinaaf. So inisheetiivii qonnaa jedhamee mootummaan baasee san irratti dargaggeessi akka fayyadamaa ta'u goon inni biraa inisheetiiviin damma jennee baay'ee qabanneetti deemaa jirra. Kana keessatti hojii gaariitu hojjetamaa jira. Innumaatu dammaa kuni baadiyyaa qofa osoo hin ta'in magaalaa irratti hojiin gaariin jalqabamee jira. Asuma Adaamaatti hojiin gaariin jalqabamee jira. Burraayyuutti hojiin gaariin jalqabamee jira. Damma kaan kuduraa fi muduraa abukaadoo muuza kana ijoolleen keenya bal'inaan kanatti galanii akka hojjetan tattaaffiin cimaan godhamee deeggarsi guddaan godhamaafii jira. Inni kaan waan oomishee sana gabaa argachuu qaba. Oomishni qonnaa ammaan tan oomishtee hanqinaatu jira malee gabaan rakkoon tokko hin jiru. Kaan furdisa. Furdisa irrattis bal'inaan akka deemu godhamaatu jira. Liqiidhaas gaafatanii liqiis bal'inaan akka argatan sochiin bal'aan godhamaatu jira. Ani hundaa waliinuma kan bright future kan qabu kan baadiyyaati. Baadiyyaa keessatti ni gartaa yeroo gabaabaa booda investoroota baay'ee baadiyyaa keessaa baafna because maddi qabeenyaa guddaan keenyaas baadiyyaa waan jiruuf jechuudha. Kan biraa amma wanni sa'aatii bal'aa fanyoon haasa'aa turre dargaggeeyyii carraan hojii uumamanii fi seektara kana keessa seenan. Dargaggeessi immoo hojii manatti naa dhufuu qabaa yookiin ani qaxaramuu qabaa jedhee immoo ilaalchi eeggattummaa gama sanii jirullee baay'eedha. Kanaaf hojii uumuu yookiin entrepreneurship waan jedhamu kana namni yaadaa akka guddatu sirna barnootaatiin ta'uu danda'a, hubannoodhaan ta'uu danda'a, leenjii kennuudhaan ta'uu danda'a. Gama saniin immoo nama harkisuudhaaf hojii mataasaa akka uummatu qaxarrii mootummaa kana qofa akka hin eegne immoo kallattii kanaan wanni hojjetamaa jiru maali? Gabaabsinee akkaastu. Amma kanarratti clear directioniin taa'eeti itti deemaa jirra. Amma maaltu jira magaa biyya tana keessatti kan hojii keessa galchitu hojii keessa galchuu malee hawaasa daldala xixiqqaa qabu kana deeggaruu irratti hin jiru. Majaappaan dhayitee fudhattu hawaasa daldala xixiqqaa qabu kana baay'ee deeggaran. Jarra kan hin guddisan gibira akka kafaluu godhan. Amma nuti maal godhu amma biiroo daldalaatti wajjin taane shaggar interpreneur dhaabbata social enterprise fi Ethiopia Entrepreneur Development Centeridha wajjin taane maal godhaa jirra dargaggeessa keenya maayindiseetii isaati irratti hojjechuu qabna number 1 bal'inaan leenjisna. Lammaffaa hawaasa daldala xixiqqaa keessa jiru kan akka gaariitti leenjisuu qabna. Deeggarsa liqii barbaadaniinis akka argatu gochuu qabna. Iddoo oomishaa hoo qabaanne kan nuufii qabna. Because isa kan akka gaariitti hoo cimsinu maal godhaa gibira nuu kafalaa gibira saniin dinagdee fooyyeessina. Isa kan hoo cimsinu carraa hojii nu uuma. Kanaaf
Wanti xiqqoo reefu mucaan jedhu sanirratti wal fixuu kana keessaa namni ol bahaa jechuudha. Kanaaf deeggarsa akkasii bal'inaan kan nu qabna. Kanaafuu intarpruunarshiip leenjii babal'aa kan nu qabna jennee bara dabre hojii gaarii hojjenneerra. Ammas kolleejiin keenya hojii gaarii hojjechaa jirani. Hojii kana garuu bifa riivoolishiniitiin itti deemuu qabna jennee karoora guddaa baafnee jirra. Kaapitaala kana barbaachisu seet goonee jirra. Yeroo muraasaa booda miidiyaa keessanis dabalannee kana hojii irratti agartanii gaafa akkas goonu maal goona fedhii hojii keessattuu garuu fedhii hojii gahaa miti. Fedhii hojii eega argatee booda namni nin hojjadhee jedhe ogummaa qabaachuu qaba. Ogummaa kolleejjii Baalaataawoo keenya keessa galee akka argatu goona. Kanaaf inisheetiiviin keenya guddaan tokko maalimma bara kana kan irratti hojjechaa jirru hawaasni magaalaa hundinuu ogummaa qabaachuu qaba. Guyyaa ogummaa qabaatu hawaasa oomishaa ta'a. Kanaaf ogummaa akka qabaatu hojjenna. Guyyaa sana namni ol ka'a waan xixiqqoo irratti wal saamu gabaan dhabee jedheen iyyuu sheediin dhabee jedheen rakkatu. Ka ogummaa qabu waa fidee dhufu immoo maal goona biizinasa maali faayinaansii akka argatu haala mijaa uumna jechuudha. Guyyaa akkasii gizee dhufe liqiis fudhateen badu. Hundaa ol hawaa manatti naa dhufuu qabdii ilaalcha jedhu kana keessaa dargaggeessi keenya bee bright future akka qabaatu diriimii guddaa akka qabaatu naannoo isaa akka beeku hojjedheetiin nama ta'uu danda'a akka jedhu ilaalcha kanarratti hojjennee ogummaa gonfachiifnee kaapitaaleen dhiyeessinaa fi yuunisii Oromiyaa dirree oomishaa guddaa godhuuf teenya kanuma jedhu kana sii kaasudha. Milkaa'aa isin. Thank you so much. Hayyo Bu'aamed Idris biiroo carraa hojii uumuu fi ogummaa Oromiyaa kan hooggantan keessummaa OBN taatanii qophii caa keenya irratti argamtanii deebiinus akkasuma daawwattoonni keenya kaasaa jiraniif deebaanuu keessaniif nan galateeffadha. Anis baay'ee isin galateeffadha waan naaf heertaniif. Galatoomaa kabajamtoota daawwattoota keenya qophiin caa keenya dhimma carraa hojii uumuutii fi akkasuma ogummaa irratti xiyyeeffannoo biraan geenye kanaan gaammaati. Qophiin dhimma keessummaa biraatiin qophiileen OBN itti fufuu hordofaa.